Qophiin Oromoo kamtuu yoo jiraate enough nu tokko taanee achitti yoo argu gammachuu guddatu natti dhaga'ama. Maqaan kiyyaa Meerat Kar jedhama. Kan dhaladhee guddadhee magaalaa Arsii Nageelleetti. Amma kan hojjedhaa jiru Yuunivarsiitii Finfinnee keessatti assistant lecturer ta'ee hojjedha. Itti aansee ammoo teekwaandoo hojjedha. Teekwaandoo irratti ammas assistant coachii ta'ee akka national teamitti akka biyyoolessaatti hojjedha. Ijoollee Nageellee baay'ee ture wajjin hin fiigne bakka tokko turre ani baay'ee biiziin ture suuraa ka'uudha. Suuraa baay'een qaba maybe kan posting godhamne baay'ee kan dhugateettis hin jira. Wanti kun yeroo baay'ee wanta godhudha anaaf. Suuraan kun garuu adda because suuraan kun kan kaame tokkoffaa fiigicha guddaa kanarratti fiigicha seenaa qabeessa irratti suuraa kaa'amedha. Itti aanseetti uummanni Oromoo baay'ee jaalatee jira suuraa sanii. Even anis irra deddeebi'aa ilaalaan ture. Peejii baay'ee irratti post ta'ee jira. Namni even ispoortii irratti nan beekne namni suuraa laalee jaalatee nama baay'eetu qoosaanis hin jira. Na yeroo tokko komantichas laalaan kolfaan ture. Akkas jechuun baay'ee gammadee jira dhugaa. Uummanni kiyya waan na beekeef jechuudha. Yeroo ijoollummaa kiyyatti baay'inaan ispoortii baay'isaa kubbaas nan taphadha. Jimnaastiks xiqqoo yaalaan ture. Mucaanni akka obboleessa kiyyatti ilaalu. Isatu akka yeroo duraatiif manni ispoortii beetii yeroo banamu isheen hojjechuu qabdi jedhee maatii kan koo amansiise. Abbaan kan koo tolee jechuu didee ture. Booda haadha kan koo amansiiseet haati kan koo qarshii naa kenniteet mana ispoortii beeksisanitti eegalee jechuudha. Abdii Boroo jedhama. Amma international or global master licensii koo qaba. Kooriyaan ture ji'a tokkoof coachingii leenjuuf jechuudha. Innaa fourth daanii qaba. Namni tokko first daanii qaba yoo jedhamu degree tokko qaba jechuudha. Kiyyaa immoo fourth daaniidha. Akka biyyaatti nama muraasadha kan qabnu fourth daanii akka shamarranitti jechuudha. Akka global licensii kan qabnu ammoo shamarran lama qofa akka biyyatti. Licensiin kun akka addunyaa irratti fudhatama qaba. Yeroo baay'ee uummanni keenya jechuun shamarran ispoortii akkana baatee yoo hojju hin jaalatani. Achiin alammoo abbaan koo baay'ee barumsa irratti akka cumuuf waan barbaaduuf baqa dirqamaan haadha kan koo hidheetan deema malee baay'ee rakkisaa ture even akka maatiitti jechuudha. Booda irratti hagaan dorgommeet qabxii fiduu jalqabe dhiqoo maatiin koos fudhatu eegalee jechuudha. Tapha guutuu Oromiyaa irratti 2003 irratti Shaashamannee irratti qophaa'een ture. Achirratti mo'adheen ture. Taphattuu urjis ture. Garuu yeroo baay'ee namoonni yoo na ilaalanii dhiqootti fakkaata. Tapha guutuu Itoophiyaa irratti hirmaachuuf qophiirran ture. Garuu akka tasaatti leenjisaan sun maqaan koo jijjiiree nama biraatti galche. Yeroo san irratti baay'ee abdiin kutadheen ture. Because yeroo san irratti baay'ee hojjedhaan ture. Ammas yoo irra deebi'ee yaadu baay'ee na gaddisiisa. I think jiruu teekwaandoo keessatti waan dagadhu natti fakkaatu. Obboleewwan koo uummata biraa ba'ee sanniin gargaaruun fedha, barsiisuun fedha. Haala danda'een jechuudha. Sana haala ammoo amma gara national teamitti dhufee jira. Akka biyyoolessaatti hojjedhaa jira. Garuu kanarratti dhaabbachuu hin fedhu. Akka addunyaatti wanta baay'ee hojjechuu yaada qaba. As qofatti dhufan bisuun fedhu. Leenjisaa kiyyaa Abdiisaa Adam, Maaster Abdiisaa Adam amma asin jiru Awustiraaliyaa jiraata. Bakka kana akka anas ga'u barumsa kiyyaanis ispoortiinis deeggarsa. Hanga ammaatti deeggarsiisaa. Na faana jira isa baay'ee galatoomfachuun barbaada. Amma irreechaan jira. Irreechaa irrattis wal agarra. Garuu guyyaa sanii kikiin godhu because uffata aadaa uffadhee san dhufaa.